መጥፋቱ አቀም ጀርተን ዋቀዮፍ ከለኒ ጉዳን አታው ኢጋ ከናንዱራ አኩማቤ ከሙ በሩሰጋ ኢላ ወሊወጂን በራቻ በራቻ ቱሬራ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳን አታው በሩሰጋ ኢላ ከናንዱራ ወሊወጂን በራቻ ቱሬ ከሰቲ አከሚት ፍለና ማዱሬ ጀዱን ጣብጢ ወንጉር ጉዳታን ሰዲ ወሊወጂን ኢላሌ ያከቱሬ በከማዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳን አታው ሊንኪሳ በሩሰሰ ዳርቤቹዳ ሊንኪሳ ዩቱቢ ከነጀላዋናን ስኒፍ ካውፊ ሴንተኒ ላሉ እንደንደስቹዳ ዩቱቢ ኮንኮ ሼር ሰብስክራይብ ጎዳ ሼር ከንጎተኒፊ ነብራ ደቀብሲ ሱዳፊ ሰብስክራይብ ከንጎተኒ ሞዩ ይሮ ሁንዱማዩ ሰገልቺ አከሰን እንደበረ ይሮ ሰገልቺ ገጥ ይፈሙት አከሰን ነቀቦ ፍዳይቹዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳና ተው አምብራን ቀቡ ሂከብራን ቀቦቹዳ ኢግኒሳ እኒ ዱጋን ከኖማ ከነራ ከነፌ ወንቲ ብራን ጅሮቹ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳን ሃተው ስቲያኔ ሞዩ ገለኒ ፉልፍኒ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፋተው ዋቀዮ መቃንሳ ሃውልፋቱ ሃርጣ ወሊወጅኒ ቀብጥ ያርፋፋ ይላላ ሰደን ከናንዱራ ደርበ እስያደችሲ አርፋፋራ ካስኒ ሞዩ ገዋቀዮ ንገርጋሪ ሞ ወሊወጅን እንላላ ይቹለ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳናተው አሜን አሜን አሌሉያ አከምት ፍለና ማድሬ ጅሩረቲ ከላላ ጅሩችዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳን ሃተው ቀጥይወን ከናንቶ ደርበን ኩታ ከናንቶ ሲምበርሲ ሲከሰቲ ማልጀኔክ ላለ አከዋቀዮ ንገርገ ንገገሱፊ ከደቹ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳን ሃተው ማልጎቹ ቀምነ ጀኔ ከደቹ ቀምናይ ቀጥ ይጀልቀባቶ ኮፋራቲ ከናንዱራ ካንቱ ከናንዱራ ሰከናንዱራ ደርበከሰቲ ማልጎቹ ቀምነ ጀንዴላለ ከደቹ ቀምና ማላከተው ዋቀዩ አከኑ ገገሱፊ ማቴዎስ ቶርበቶር ባንግ ቁረቶ ኮረት ዳይ ሰገሌ ዋቀዩ የሙድብስተኒ ከዳዳ ሲኒፊን ክነማ በርባዳይ ነርገቱ በልበለርኩታ ሲኒፊን በነማይድ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳናቶ አሜን አሜን ከናፍ ገረጋ ኢላት ሴኑ ከኘዱራ ፍለኖ ጋኢላ ከሰሴኑ ከኘዱራ ከደና ድርሱን ባይ ይበርባችሳል ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳናቶ አሜን አሜን ጋኢሊ ያደዋቀዮቲን ዋንተውፍ ኢየሱስ ዳፍ ገለኒ ጉዳናቶ ጋኢሊ ያደዋቀዮቲን ዋንተውፊ ያደዋቀዮሰና አርገቹ ዳፊ ማልጎቹ ቀምና ከለቹ ቀምና ይቹ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳናቶ ያደዋቀዮሰና አርገቹ ዳፊ ከለቹ ቀም ዋቀዮ አከኑ ገገሱ ከለቹ ቀምና ጋኢለ ከሰ ጋኢለ ከሰት አንገፉማ ደን ከነጆቱ ዋቀዮ ደዋንተይ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳናቶ አንገፉማ ደን ጋኢለ ከነጆቱ ጋኢለ ከሰት አንገፉማ ከንቀቡ ጋኢለ ከሰን ተውላንቱማ ከንቀቡ ጋኢለ ከሰት ዋን ጉዳ ሆጀቹ ከንደንደው ዋቀዮ ደ ከና ራንዱርስኔ ዋቀዮ አከኑ ዱርስፍ ከለቹ ቀምነ ጀኔላል ለማፈረት ማልጎን አመለ ክርስቲያኑ ማረቲ ጥየፈቹ ቀምነ ጀኔላል ፓኬኛ ሶዶማ ሶዶሚ ተቆርጠኒ ጋፈላልተን ሲምቦን ነመረደርብቲ ሚደጉማን ነመዲ ስቴዲየምቲ ካና ፍለቹ ከንቀምኑ ማልለ ጀኔ አመለ አመለ ክርስቲያኑማ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳናቶ አሜን አሜን ኢሰሰነ ፍለቹን ባይኤቶኮ በርባችሳል ፓኬኛ አትኩታ ሰንከሰት ግስኒ ካሴራ ዋይ ሲምቦ ሚደግኒ ወንታ በርባደሙዳ ሚደግነ ፍለቹን ወንታ በርባደሙዳ ሃተው ገሩ ሚደግነ ሲምቦል ወንቶን ያላ ሙላተን ሁንዲሳኒ የሮዳ ገረ የሮት ማልታዴም ዳበማዴም ሪፌንሰ ፍለቴ ጅርተዮቴ ሪፌንሲ ኑማታ ኢልካን ዮተ ኢልካን ሲንኑማታ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉደነቱ ፉለ ዮተ ፉል ሲንቱሬ በዳ እቶ ሳገጥ ይሰጩ ዳውንቱን ድምጡዩ በቅ ወንት እቶ ሳገድን ኢፍኔ ጋይለ ከሰት ወንት እቶ ሳገድን ኢፍኔ አማላ ኢየሱስ ክርስቶስ ዳፍ ገለኒ ጉዳናቶ
amala namummaati, amala kiristaanummaati. Iyyesus kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Inni kun iddoosaa gadi dhiisu jechuudha. Bakkee isaatti cimee jiraata. Kanaaf amala irratti, amala kiristaanummaa irratti xiyyeeffachuu. Amala kiristaanummaa keessa maal jenne? Waaqayyoon kan sodaatu yookaan waaqayyoon kan sodaattu. Gartanii filannoon keenya nama waaqayyoon sodaatu yookaan nama waaqayyoon sodaatu ta'uu qabdi jennee ilaallee jechuudha qabxii lamataa irratti jechuudha. Sadaffaa maatii dhiisuudhaaf kan murteesse Iyyesuus kiristoosidhaaf galanni guddaa naa ta'u. Ameen ameen. Fakkeenya tokko kaasee isinitti himeen ture. Yeroo dhumatti wal lolanitti inni shanxaa fudhatee badaa yookaan inni immoo mana kootiin haa bayyee dheeshii hir'aa yookaan immoo isheen siifan baa mana keetii jetteeniti isa gattee biraa deemti jechuudha. Maatiin dhiisne yoo ta'e gara maatii kootan deema, gara haadha kootan deema, gara abbaa kootan deema jedhu jechuudha. Kanaafuyyuu maatii dhiisuun baay'ee barbaachisaadha. Qabxii sadaffaa irratti jedhu Iyyesuus kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kana laallee jechuudha. Qabxii arfaffaatti immoo har'a walii wajjin dabarra. Waaqayyo immoo har'a nu barsiisa jechuudha. Iyyesuus kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Har'as waaqayyo nu barsiisa. Gaa'ila keessatti barumsa gahaa, barumsa guddaa ta'e tokko waaqayyo nuuf kenna jedheetan amana. Iyyesuus kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Gaa'ila keessatti qabxii arfaffaan har'a walii wajjin ilaallu wal kabajuu fi jaalalli jiraachuu isaa dhugeeffachuu qabu. Iyyesuus kiristoosidhaaf galanni guddaan haa osoo waliin fuudhin dura, osoo walitti hin makamin dura, osoo tokko hin ta'in dura xiyyeeffannoo guddaan itti laatamu kan qabu maalidha yoo naan jettanii wal kabajuu. Iyyesuus kiristoosidhaaf galanni guddaan haa kabajaa walii qabaachuu. Isheen isaaf kabajaa qabaachuu, inni isheedhaaf kabajaa qabaachuu. Wal kabajuun jiraachuu qaba. Iyyesuus kiristoosidhaaf galanni guddaan haa wal kabajuun lafa hin jirretti gaa'ila ijaarrachuuf hin deemina. Yeroo kaadhimummaa keessatti wal kabajuun yoo hin jiraanne har'a yeroo kaadhimummaa keessatti yeroo wal ilaaltanitti wal kabajuun kan hin jirre gaafa wal fuutan wal kabaluutu dhufa. Iyyesuus kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Har'a wal kabajuun yoo hin jiraanne gaafa wal fuutan wal kabaluutu dhufa. Kanaaf har'a wal kabajuu keessan yerootti kaadhimummaadhaan jirtanitti ilaallachuu. Waan guddaan sinitti hime tokko jira yeroo kaadhimummaa keessatti. Dirqamaan wal fuudhu. Yeroo kaadhimummaa dirqamaan wal fuudhu akkamitti jechuu dandeessu? Dirqama kan isaanitti ta'u. Yeroo kaadhimummaa keessatti inni maallaqa isheetti baasaa, isheen maallaqa isatti baastii, maallaqa walitti cafaccafanii birrii walitti xummurataniiti maallaqa walirraa qabu. Gartanii kan wal fuudhaniif maallaqa waan walirraa qabaniif malee wal kabajuun isaan jidduu waan jiraateef miti. Maallaqa kiyyatu itti ba'eera jedhanii maallaqa kiyyan itti baaseetti isheen mana bitiin jedheeni. Lafa bitiin jedheeni birrii baankii isa birattan kuufadhe akkasitti wal fuudhu. Iyyesuus kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Keessattuu ijoolleen biyya ormaa jirtan of eeggadhaa. Gaa'ila irratti of eeggannoo guddaa godhaa. Maallaqaan hin bitamu gaa'illi. Yeroo kaadhimummaatti maallaqni walitti dabalatan tokkoyyuu jiraachuu hin qabu. Fedhaan, jaalalaan. Yoo waliif gootaniin alatti gaa'ilaaf jettanii boru gaa'ila walitti ijaarrannettanii gonkumaayyuu somonii tokko walitti hin dabalatina. Dolchee cabduu walitti hin dabalatina. Iyyesuus kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waan tokko walitti hin dabalatina. Boruuf jettanii, boru waliin itti fayyadamna jettanii. Boruttiin jiraanna jettanii dolchee cabduu walitti hin dabalatina. Yaalattanii yoo walii gootan namaadhaaf kan gootan ittiin lakkooftan waan ta'eef.
sun likki qaba waan ta'eef. Garuu mana walitti ijaarrachuu, makiinaa walitti bitachuu, lafa walitti bitachuu, gaa'ilaaf jedhanii osoo maal keessa jiranu, kaadhimummaa keessa osoo jiranu. Kaadhimummaa jechuun yeroo wal ilaaluuti. Yoo barbaaddeen fuutaa, yoo barbaaddeen dhiistan dirqama hin qabdu. Dirqama isaa hin qabdu jechuudha. Iyyasuus kiristoosidhaaf galanni guddaadha. Yoo jaalatteen fuutaa, jaalattoota innis dirqama isaa hin qabdu. Yeroo kaadhimummaa keessa jirta waan ta'eef. Silaalaa, silaalti. Iyyasuusidhaaf galanni guddaadha. Ilaaltaa, silaaltis jechuudha. Kanaaf wal kabajuun jiraachuu qabu. Jaalalli jiraachuu qaba. Gaa'illi kan inni ittiin hundeeffamu jaalalaan. Yeroo ammaa kana keessatti gaa'ila kan ittiin hundeessaa jiran raajidhaan. Gaa'illi raajidhaan hundeeffamu hin jiru. Jaalalarratti hundeeffama gaa'illi. Waaqayyootu natti dubbate maalan godharee? Hin jedhamu. Gaa'illi jaalala irratti hundaa'a. Jaalala irratti hundaa'a. Addaam Hewaaniin ofii isaatii filatee fudhateeti gaafa isheen isa dogongorsiiftu situ naaf kennee maalan godhare? Situ naaf kenne jedhee waaqayyoon komate. Gaa'illi boru kan ittiin waaqayyoon komannu ta'uu hin qabu. Waaqayyoon dursinee kadhanne waaqayyoon kan nuuf kenne fudhachuu jaalala irratti kan hundaa'e. Waaqayyo Addaamin hin filachiise. Bineensa gara isaa fide, jaldeessa isaa gara isaa fide, bofa gara isaa fide. Leenca gara isaa fide hundaanuyyuu maqaa moggaasee geggeessa. Hewaaniin gaafatti fidu garuu isheen kun kan kooti. Anatti dhufte. Anarraa waan argamteef lafeen ishee lafee koo foon koo ishee foon koo isheen nameedha namatti waan argamteef jedheeti. Hewaaniin jaalatee filate. Jaalattee ofii keetii filachuu qabda malee dirqiidhaan waaqayyo kan sittiidha hin jiru. Dirqiidhaan raajin kan sitti dhuun jiru. Batimbiit aydellam tidaar yemmimasarrata. Bafiqirna. Jaalalaanii malee raajidhaanii miti kan inni hundeeffamu jechuudha. Kanaaf jaalallii fi wal kabajuuni yoo jiraate gara gaa'ilaatti kan seenamu jechuudha. Yeroo baay'ee namoonni ni rakkatu. Yeroo baay'ee ni rakkatu. Akkamittan gaa'ila uummadhaa? Akkamittan gara gaa'ilaa dhufaa? Jedhanii ni rakkatu. Hin rakkatin obboleessa koo obboleettii koo. Hin dhiphatin. Akkaataan gaa'ilaa itti hundeessan, akkaataan gara gaa'ilaatti itti seenan, qabxiiwwan kanaan dura isinitti hime, qabxii arfaffaa amma irra jirudha. Qabxii arfaffaa amma irra jirudha. Wal kabajuu fi jaalalli yoo jiraate gara gaa'ilaatti kan seenamu. Qorontoos 13 maal jedha? Waa'ee jaalalaa haasa'a. Jaalalli waa hundumaa hin caalaa jedha. Iyyasuus kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Jaalalli maal godhaa? Wanta hunduma isaarra jaalalli hin caalaa. Jaalalli wanta hunduma isaarra waan caaluuf jaalala filachuun baay'ee barbaachisaadha. Jaalala irratti hundaa'uun baay'ee barbaachisaadha. Jaalalli kennaa waaqayyoo kennu hunduma isaarra iyyuu hin caala. Fakkeenyaaf kana wantan kaaseef hin qaba. Namoonni namni tokko raajii yoo ta'e raajii sana fuudhuudhaaf ni ariifatu. Raajii waan ta'eef hin fuudhamu. Jaalalli yoo hin jiraanne raajii ta'eedhaaf kennaa waaqayyoo qabaate raajii ta'eedhaaf faarfataa ta'eedhaaf lallabaa ta'eedhaaf paastarii ta'eedhaaf wangeelaawii ta'eedhaaf hin fuudhamu. Wangeelaawii yoo ta'e hin filatama jedhu namoonni hin filatamu. Raajii yoo ta'e hin filatamu. Sinittan hima dhagaa. Jaalalli yoo jiraate. Jaalalli jiraate taanaan inni doktireetii qabu kushiinaa keessa kan hojjattu fuudha.
jalalli yo jiraate isheen maasterii qabdu isaa hoolaa tiksuufuuti. Jaalala jechuudha. Jaalalatu kana godha. Iyyasuusidhaaf galanni guddaa. Jaalalli lafa hin jirretti hin ta'u. Gaa'illi gaa'ila hin ta'u. Gaa'illi gaa'ila ta'uu kan danda'u jaalala irratti hundaa'e. Kanaaf jaalala irratti xiyyeeffannoo guddaa isaa kennuu qabdu. Kiristoos iyyasuusidhaaf galan haa ta'u. Ameen. Gaa'illi jaalalaan hundeeffama. Maayii hundeeffama siniin jedhee gaa'illi jaalalaan hundeeffama. Hundeen gaa'ilaa jaalala. Hundeen gaa'ilaa jaalala. Wali kabajuun jaalala keessaan madda. Yoo jaalatti kabajja. Iyyasuus kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Yoo jaalatti nama sana hin kabajja. Yoo jaalalli hin kabajju wal tuffatanii jiraata. Inni ishee tuffata, isheen isa tuffatti, wal tuffiin lafa jirutti immoo gaa'illi gaa'ilan ta'u. Lafa wal tuffiin jirutti, lafa wal tuffachuun jirutti gaa'illi gaa'ila hin ta'u. Kana isinitti ani maali? Dhugaa jirtu isinitti yaasa. Gaa'illi gaa'ilan ta'u. Lafa wal tuffiin jirutti gaa'illi gaa'ilan ta'u. Wal kabajuun jiraachuu qaba. Shanaffaa. Fedhii wal jabeessuu, wal gargaaruu iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo maal jedhe? Kan akka keetti si gargaartu siif kenna jedhe. Yeroo tokko tokko dubartiin gargaartuudha dhiirri gargaaramaa ta'a. Kun akkas hin jenne macaafa. Macaafni akkas hin jedhu. Kan si gargaartu siif kenna jedheen malee ati hin gargaaramaa taata hin jenne. Yeroo baay'ee dubartii gad xiqqeessuudhaaf jechoonni fayyadaman gargaartuudha isheen. Hojjattuudha isheen gara yaada jedhutti gad xiqqeessutti dhufu jechuudha. Miti macaafni akkas hin jenne. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Isheen gargaartuudha. Innis gargaaraadha. Kana jechuun walii wajjin ta'anii jireenya isaanii mo'atu jechuudha. Iyyasuus kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Waliin wal gargaaranii jiraatu. Waa'ee wal gargaaruu irratti ilaalcha gadi aanaatu jira baay'ee isaa jechuudha. Ilaalchota gadi aanaa jiranii hambisuun baay'een irra jira. Iyyasuus kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Caafa Amoosee 3:3 irratti sagalee Waaqayyoo ilaalla. Barumsa gaa'ilaa yuutuubii keessa cufame irratti fa'a barumsa gaa'ilaa baay'eetu gadhiifamee ture. Kan namoonni baay'een itti eebbifaman yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Namoonni baay'eenis kan laalan, namoonni baay'eenis yeroo baay'ee irra deddeebi'anii kan ilaalan jechuudha. Yuutuubii keessa cufame keessatti baay'ee jira jechuudha. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Baay'een namoota barumsa sanaan eebbifamanii dhufanii na dubbisanii jiru. Kiristoos iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Waa'een inni sadaffaa fedhii wal jajjabeessuu yookaan immoo iyyuu wal gargaaru. Malee isheen gargaaraa taateen ni gargaartu ta'uutii miti yookaan immoo iyyuu isheen gargaartu taateen ni gargaaraa ta'uutii miti lamaan isaa tokkodha. Fakkeenyaaf Amoos 3:3 irratti maal jedhaa? Namoonni lama walitti dhufanii utuu walii hin galiin walii wajjin dhimma tokkoof hin adeemuureedha. Walii galteedha jechuudha. Walii galteen cimaan jiraachuu qaba.
wemmuu walii dhufan kana walii galtee cimaa ta'e. Wal diddaa miti walii galtee cimaa ta'e. Walitti dhufeenya cimaa ta'e. Wal simannaa cimaa ta'e. Wal gargaarsa cimaa ta'e. Inni ishee gargaara, isheen isa gargaara. Yesus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Akka ilaalcha biyya keenyatti yeroo baay'ee dubartiin gadi aanti. Akkaataa jireenyatiin dubartii gadi aansu. Karaa hundumaan karaa walqunnamtii saalaatiin yoo ta'e dubartiin dhiira kan gammachiiftu duwwaa taate argamti. Dhiirri gammadaa dubartiin immoo gammachiiftu miti lamaan isaaniyyuu qixxeedha. Qorannoowwan yeroo baay'ee bahan ilaalcha sirriin taane lamaan irratti kan hin hojjetamnedha. Iyyas kursosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Lamaan irratti kan hin hojjetamnedha. Naannoo walqunnamtii saalatti yoo ta'e, naannoo jireenya irratti yoo ta'e, kallattii hundumaan dubartii gadi aansanii mul'isu. Dubartiin akkuma dhiiraa. Isheenis qixxee dhiiraa Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Qunnamtii saala irratti yoo ta'e qixxee dhiiraa. Akkasumas naannoo jireenya irratti yoo ta'e qixxee dhiiraa. Indoom ani akka kootti jechuudha. Akka allaaletti, akka qorattoota sirriirraa hubadhetti dubartiin ni caalti. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Dubartiin baay'ee caalti. Dhiira ni caalti. Qorannoo tokko irratti maalan argee dubartiin tokko al tokkoon dhiira 10 yookaan immoo nama 10 dhaggeeffachuu dandeessi. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Dhaggeeffachuu dandeessi. Wanta inni haasa'u dhaggeeffachuu dandeessi. Al tokkoon nama 10 dhaggeeffatte deebii isaanii deebisuufii nama dandeessu. Dandeettii cimaa qabdi jechuudha. Namni dhiiraa tokko immooyyuu nama 2 dhaga'uu hin danda'u. 10 dhiisati nama 2 dhaga'uu hin danda'u. Namni 2 fakkeenyaaf osoo dhiira tokko bira dhaabbatee namni 2 wal faana taasee koo darabee dhannaa taasaa jedha. Darabee keessan eeggadhaati darabee dhannaa taasaa bakka ati amma callisee ati nattaasa'i jedhee taraa kennaaf malee ol lamaan bakka itti wacan dhiisee biraa deema. Dubartiin garuu akkas hin gootu. Hundumtuu dhaabbatee yommuu itti wacuu dhaabbattee dhaggeeffatti. Namni abbaan barbaade yoo wacu hundumaa dhaabbattee dhaggeeffatti. Maaliif dandeettii hundumaa hubachuu qabdi? Nama 10 gizee tokkoon hubachuu qabdi waan ta'eef. Dhiira osoo ta'e garuu namni 2 abboon itti wacinaa seera keessan eeggadhaadha. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaaf qorannoowwan baay'een isaanii dubartii gad xiqqeessanii waan ta'eef sirrii miti. Fakkeenyaaf naannoo walqunnamtii saalaa keessatti, naannoo dhala godhachuu irratti fakkeenyaaf dubartiin sanyii kormaa qofa kan baattu. Akka fakkeenyaaf amantaa islaamaatti maasii keetii jedhamti. Waan ati itti facaafte sii galchitti jedha. Sirriimichi dubartiinis sanyii qabdi, dhiirrillee sanyii qaba. Sanyii gara 2 walitti dhufe nama ta'a. Malee sanyii dhiiraa duwwaa kan baattu miti dubartiin. Ilaalcha sirrii hin taanedha jechuudha. Dubartiin maasii miti waan argan kan itti facaafatan. Waan ati itti facaafatte kan sii biqilchitu. Dubartiin maasii miti. Kanaaf ilaalcha dogongoraadha jechuudha akka barumsa amantaa islaamaattis jechuudha. Ilaalcha dogongoraadha dubartiidhaaf qaban ilaalcha dogongoraadha jechuudha. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Waa baay'eetu jira isaan gara fuulduraatti bal'inaas nan barsiisa. Fedhiin hirmaannaa keessanii yoo jiraate barumsa isin barsiisu keessatti fedhiin hirmaannaa yoo jiraate namni yoo hirmaannaa qabaattan
koomentii siin barreessitan laalee gaafii siin nagaafattan laaliitan barumsa siiniif hojjetta. Malee akkasumaan yeroo baay'ee yoo isin ittiin fayyadamne dhaloonni kan ittiin fayyadamne yoo ta'e iyyuun baay'ee faayidaa hin qabu jechuudha. Ishii jaaffaa tokkummaa fi amantii Iyyasuu Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Tokkummaa kaayyoo amantii daa'ila keessatti kun jiraachuu qaba. Tokkummaan jiraachuu qaba. Laman ta'an tokko ta'u. Macaan qulqulluun maal jedha? Isaan foon tokko ta'u jedha. Foon tokko ta'u. Dhiirri haadha isaa fi abbaa isaa dhiisa. Haadha manaa isaatti hin maxxana. Isaan lachanu foon tokko ta'u jedha. Tokko ta'uudhaaf qophaa'uu. Kaayyoo qabaachuu. Gartanii? Gaa'ilaa gaafa dhufanii maaliif gaa'illi kun ijaarame jedhanii kaayyoo qabaachuu. Kaayyoo kana keessatti kaayyoo mataa isaanii duwwaa osoo hin taane kaayyoo waaqayyoo gaa'ilacha irraa qabus beekuu. Iyyasuusidhaaf galanni guddaadha. Waaqayyoo gaa'ila kan uumeef maaliifi? Kana beekuun baay'ee barbaachisaadha. Waaqayyoo gaa'ila kan uumeef maaliifi? Mikiyaas irratti sanyii ofii isaatii barbaadu kaafachuudhaaf waaqayyoo tokko isaan godheedha. Iyyasuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kaayyoo waaqayyoo gaa'ila uumeef sana beekuun baay'ee barbaachisaadha. Kaayyoo waaqayyoo gaa'ila uumeef hin beeknu yoo ta'e gaa'ilaaf iddoo guddaa kennuu hin dandeenyu. Gaa'ilaaf bakka guddaa kennuu kan dandeenyu gaa'illi maaliif akka inni uumame yoo beekneedha. Iyyasuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Namni gaa'illi maaliif akka uumame yoo beeki malee kaayyoo maalitiif akka gaa'illi uumame yoo beeki malee gaa'ila sanaaf iddoo guddaa kennuufii hin danda'u. Baay'ee nama dinqa. Wanti waaqayyo gaa'ila tokko godheef maalidha yemmuu jedhu macaafni dhaloota ofii isaatii barbaadu kaafachuudhaafidha. Haadha manaa fi abbaa manaa kan inni tokko godheef dhaloota ofii isaatii barbaadu kaafachuudhaafi. Iyyasuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Dhaloota ofii isaatii barbaade waaqayyo kaafachuudhaafi abbaa manaa fi haadha manaa kan walitti fide kan inni gaa'ila ijaaree fi kan ofii isaatii barbaadu kaafachuudhaafi. Kanaaf maal gochuudhaafi waaqayyo gaa'ila kan inni uume kan jedhu sana sirriitti duraan dursanii beekuun baay'ee barbaachisaadha. Kana yoo hin beekne gaa'ila sanaaf iddoo guddaa qabaachuu hin danda'amu. Namni gaa'ilaaf iddoo guddaa kan inni qabaachuu danda'u wanta gaa'illi uumameef yoo beekedha jechuudha. Kaayyoo gaa'illi uumameef sana beeku. Waaqayyo gaa'ila maaliif uume? Gaa'ila gaafa uumu maal jedhe? Horaa baay'adhaa, lafas guutaa jedhe. Iyyasuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Maal godhaaleeni? Horaa baay'adhaa, lafas guutaa jedheen waaqayyo. Waaqayyo wanti gaa'ila uumeef maalidhaa? Haa horaniif, haa baay'ataniif, lafas haa guutaniif. Iyyasuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo wanti inni gaa'ila uumeef kanaafidha jechuudha. Akka horan, akka baay'atan, akka lafa guutaniif. Dhala akka godhataniif. Tokkoffaan dhala godhachuudhaaf. Kaayyoo waaqayyo gaa'illi uumeef, waaqayyo gaa'ila uumeef dhala haa godhataniif. Yeroo baay'ee maaltu godhamaa? Erga wal fuudhanii booda hangafummaa isaanii isa jalqabaa sana fedha foon isaanii bichaatti waan xumuraniif duraan dursanii jalqaba akkuma wal fuudhaniin qorsa ittisa mala da'umsaa fudhatanii waggaa 3 waggaa 5 ooska erga wal fuudhanii jechuudha ni turu. Sana booda dhala barbaaduudhaaf ka'u.
yerootti dhala barbaaduudhaaf ka'anitti gadaamessi waan xuraa'uuf, qorsa sanaan gadaamessi waan xuraa'eef dhalli argamuu hin danda'u. Hawwanii barbaadanii dhabu. Waaqayyoon isin ammaarraru, hin boo'u. Kun akka hin taaneef jalqabuma jechuudha. Akka wal fuudhanii dhala godhachuu. Yeroon isaayyuu hin dhaaba. Dhalli yeroo isaattuu hin dhaabata. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Hamma waaqayyoo sii mure, hamma waaqayyoo siif kenne dhala godhadhu. Of hin daangeessin. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Hamma waaqayyoo sii kenne dhala godhadhu. Dhalli kennaa waaqayyooti waan ta'eef. Yoo waaqayyoo si dhoowwate bakka fuutuu hin qabdu. Kanaaf kaayyoo waaqayyoo gaa'ila uumeef sana sirritti beekuun baay'ee barbaachisaadha. Ofiifis kaayyoo qabaachuu, walii walii keenya jidduutti kaayyoo qabaachuu baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Gaa'illi gaa'ila kaayyoo qabu ta'uu qaba jechuudha. Kaayyoo kan qabu ta'uu qaba. Kuni kan ilaallamu yoo kamiidha? Yeroo filannoo keessa. Akkamitti filannaadha kan amma kan ilaalaa jirru waan ta'eef. Yeroo kaadhimummaa keessa jirraa jechuudha amma gammaayyuu gara gaa'ilaatti hin seenne. Yeroo kaadhimummaa keessatti kun hundumtuu xumurama. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Inni biraa maalis isiniin jedhee amantii. Amantiidhaan tokko ta'uu. Islaama yoo taate Islaama. Kiristaana yoo ta'e Kiristaana. Ortodoksii yoo ta'e Ortodoksii. Waaqeffataa yoo ta'e waaqeffataa. Qaallicha yoo ta'e qaallicha. Walitti hin makinaa. Kiristaana taanaan kiristaana kan jedhamu kiristoositti nama amanee duwwaadha. Sanyala kiristaanni biraa hin jiru. Maqaa kiristaanaatti warri amaman baay'eedha. Kiristaana jechuun kiristoosiin duukaa kan bu'e. Ortodoksiin ortodoksiidha. Musliimni musliima. Jooban joobadha. Olni ni jisesiidha. Yesuusiidhaaf galanni guddaan kiristaanni kiristaana. Kiristaanni kiristoos duukaa kan bu'e. Caafata qulqullaa kana guutuu isaatti kan amanu. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Kiristaana jechuun isa jechuudha. Kanaaf amantiitti tokko kan ta'an. Peenxee yoo ta'e peenxee fuudhuu qabu jechuudha. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waliin makinaa. Islaama keessaa fakkeenyaaf kiristaana tokko islaama dhaqee fuudhee kiristaana godha jechuun hin danda'amu. Wangeelatti lallabdeet nama gara mootummaa waaqayyootti fidda malee gaa'ilaan gara mootummaa waaqayyootti nama hin fiddu. Ortodoksii keessa jiru ortodoksii keessaa fuudhetan fidee kiristaana godha gaa'etti hin ta'u. Hin danda'amu. Ortodoksii keessa hin fuudhee fidee kiristaana godha gaa'etti hin danda'amu hin ta'u. Wangeelatti lallabdeet gara mootummaa waaqayyootti fidda malee gaa'ilaan gara mootummaa waaqayyootti hin fiddu. Karaan ittiin namni gara mootummaa waaqayyootti yaamamu wangeelatti himuudhaani malee jaalala gaa'ilaatiin miti. Faana walitti makachuuf sana dhiisa. Iftii fi dukkanni hariiroo wayitu hin qabu jedhama caalu. Kanaaf amantiin tokko ta'uu qaba jechuudha. Yesuusiidhaaf galanni guddaan amantii tokko qabaachuu qabanii amantii tokko kan ta'e ta'uutu irra jira jechuudha. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Har'as qabxii meeqa laallee? Sadi laallee haga ja'aatti laallee jechuudha. Gochawwan yeroo kaadhimummaa isa jedhu immooyyuu kutaa itti aanu keessatti jajjabina keessan laalee, hirmaannaa keessan laalee qabadhee dhufa deebi'e jechuudha. Gooftaan baraaf jireenya keessan eebbifama. Ayyaanni waaqayyoodha isiniif haa baay'atu. Kanaaf keessattuu waa'ee amantiin tokko ta'uu kanarratti sirriitti hojjechuu qabdu jechuudha. Yeroo baay'ee maayyatti ijoolleen dhaqeetan fidee dhufee gooftaa fudhachiisa. Hin danda'amu.
asuman amantaa islaamaa keessa kan jirtan, amantaa ortodoksii keessa kan jirtan, whatever amantaa kam keessa yoo kan jirtan, amantaa keessan kan si fakkaatu fuudhaa. Kan si fakkaatu, kan akka keessan jechuudha. Bakka. Isaatu sin gargaara jechuudha. Yesu Kiristoosidhaaf galanni guddaa. Tokko taatu. Tokkummaa uumtu. Agartanii? Tokkummaa uumtu. Ibiddaa fi galabaa walii wajjin jiraachuu hin danda'u waan ta'eef. Wal jeequ waan ta'eef. Yesus Kiristoosidhaaf galanni guddaa natu. Asumaan maala sinitti immoo barbaade wanti waliin hin galle tokko akkuma caafarra jalqaba sinitti himee wanti waliin hin galle tokko karaa tokko deemuu hin danda'u. Isheen garana deemti inni garana. Gartanii rakkisaa ta'a. Yesus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u tokkummaan baay'ee barbaachisaadha. Walii galuun baay'ee barbaachisaadha. Wanti walii gale tokkotu waan guddaa hojjechuu danda'a. Wanta walii galetu waan guddaa hojjechuu danda'a. Fakkeenyaaf waan tokko isinitti agarsiise, fakkeenyaan isinitti agarsiisa. Iyyasuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Wanti kun waan ittiin waa hiikaniidha. Kophaa isaatti waa hiikuu hin danda'u. Akka waa hiikuu fi ishee tana dhufeetti gala. Isheen tun gaafa dhufteetti galtu walitti dhufaniitoo waliin wal gargaaranii hiiku. Amma tokkummaa uumaniiru. Inni kuni laastikiidha, inni kuni sibiilaa walitti galee tokkummaa uumeera jechuudha. Tokkummaa uumee amma tokko ta'ee waa hiikuu eegala. Yesuusidhaaf galanni guddaa ta'a. Waan hidhamee ture tokko hiikuudhaaf amma humna qaba. Maaliif? Tokkoomeera waan ta'eef. Yoon tokkoomin waa hiikuun hin danda'amu. Gaa'illi keessattis tokkummaan barbaachisaadha. Waa hiikuudhaaf tokkummaatu barbaachisa. Iyyasuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Tokkummaan barbaachisaadha. Furmaata laachuudhaaf tokkummaan barbaachisaadha gaa'ila keessatti. Walii galteen baay'ee tokkoon barbaachisa jechuudha. Guddaa akkas hin jaalladhu, sin kabaju, sinu gaarii gootanii beektu. Gooftaas sina eebbisu. Eebbifamaa ayyaanni waaqaa isiniif haa baay'atu. Egaa har'as waaqayyoo nu gargaaree walii wajjin ilaalleerra. Yeroo itti aanu keessattis immooyyuu kan kanarra caalu immoo waaqayyoo nu keessa kaa'ee ilaaluu dandeenya. Ayyaanni waaqaa isiniif haa baay'atu. Turtanii hagammaatti sagalee kana kan dhaggeeffattanii itti eebbifamtan waaqayyoo sina eebbisu. Sheer godhaa nama biraa biraan gahaa. Sabiskiraayib godhaatii. Yeroo hundumaa akka sagalee isin dhaqqabu taasisa. Laayik godhaatii jaalala sagalichaaf qabdan agarsiisa. Gooftaan isin eebbisu. Obboleessa keessan Gammachuu Urgeedhaa lakkoofsi bilbila kootii Duwwaa 9 12 59 10 49 yoo jettan argachuu dandeessu. Gooftaan isin eebbisu. Eebbifamaa. Asumaan dhaamsa tokko isinitti dhaama. Yeroon nuti keessa jirru biyya Itoophiyaa keessatti baay'ee rakkisaa fi ulfaataadha. Barri 2015 kana keessatti baratti namoonni baay'een beela'anii, baratti namoonni baay'een rakkatan keessa jirra waan ta'eef deeggarsa namoomaa namoonni hundumti keessanuyyuu akka gootan jaalala waaqayyootiinis hin gaafadha. Nama akka gargaaraa turreen beektu jechuudha. Waggaa waggaatti gargaaraa turre irra amma garuu gaafa laalu waggaa waggaatti gargaaruun danda'amaa hin jiru. Waggaa waggaatti gargaaruun bu'aa fidaa hin jiru. Waggaa waggaatti gargaaruun namoota rakkina keessaa baasaa hin jiru. Namoota amma rakkina keessaa baasnutti hojjechuu qabna. Namoota amma rakkina keessaa baafnutti hojjechuu qabna. Balabala hojii amma bannuufitti hojjechuu qabna waan ta'eefi. Namoonni kana dhageessan hundumti keessanuyyuu bilbila kootiin bilbiltanii na gaafattanii akkaawuntii fudhattanii
irratti galchitanii namoota rakkina keessaa hafaafnu jechuudha. Gooftaan balaan jireenya keessan haa eebbisu, barri keessan jireenya keessan kan eebbifame haa ta'u, waaqayyo isin haa eebbisu. Waggaa waggaatti gargaaraa turre, amma garuu akkas hin goonu. Waaqayyo isin gargaara. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Waaqayyo nu gargaara. Akkas hin goonu. Waggaa waggaatti kan gargaarru sana gara maalitti finna? Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Isa waggaa waggaatti gargaaraa turre sana amma baay'eedha. Ijoolleen sagalee ani isiniif dabarsu hordoftan baay'ee keessa baay'eetu jira waan ta'eef, fakkeenyaaf nama 100 yoo ta'an gargaaruudhaaf nama 100 yoo ta'an qarshii 1000 takka takka duwwaasa walitti qabne 1000 walitti qabne irraa jechuudha. 1000 immooyyuu nama rakkatee waan afaan kaatu dhabee fi qallaba waggaa tokkoo nama hedduuf bituu ni danda'a. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Nama hedduuf qallaba waggaa tokkoo bituu ni dandeenya jechuudha. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Fakkeenyaaf nama tokkoof qallaba waggaa tokkoo binnaaf yoo jenne, Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Hallelujaa. Nama 100 yoo ta'an birrii 100 yoo walitti qabne fakkeenyaaf nama 20 hin gargaarra yoo jenne Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Qarshii kuma shashan qallaba bituuf hin dandeenye jechuudha. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan. Waggaa tokko yaaddoo tokko malee nama san baasu qallaba bitteetti kennita. Qallaba sana nyaata, hojii isaa hojjeta, waan hojjetu san walitti qabata. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Har'a hin hojjeta, garaa isaaf iyyuu ta'an jirtu wanti hojjetu. Baay'ee namni rakkateera. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Keessattuu amantoonni baay'een isaanii rakkatanii waan jiranii fi amantoota kana gargaaruudhaaf hadaraa keessan hundumti keessan gaha. Nama 100 qarshii 100 walitti qaba. Namni 100 qarshii 100 walitti qabuu danda'a. 1000 isiniif baay'ee salphaadha. Nan beeka baay'een keessan kanaa ol gochuu akka dandeessan. Baay'ee isiniif salphaadha. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen ameen. Kana gaafa hin jedhu tuffachuu koo miti. Akkamitti akka dhufu nan beeka? Eessaa akka ni dhufu nan beeka? Maaliin akka ni dhufu nan beeka? Garuu sagalee Waaqayyoodha akkas jedha. Baay'ina hiyyummaa isaanii irra kennaan isaanii caaleedha. Kanaaf baay'ee rakkattoota akka taatan, baay'ee akka walitti isiniif hin dhufne nan beeka. Garuu kennaan keessan caalee haa argamu. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Namni Waaqayyoof hiyyeessaaf kennu Waaqayyoof liqeessa waan jedheef deebi'ee argata waan ta'eef jechuudha. Kanaaf hadaraa keessan jabaadhatii kaa dhaamsa isinii dabarse kana irratti dammaqaa. Waaqayyo isin haa eebbisu. Shaaloom shaaloom. Beeksisa isinitti baay'iseera. Dhiifama guddaan isin gaafadhaa. Gooftaan isin haa eebbisu. Dhageessanii zimin jedhinaa. Lakkoofsa bilbila kootii 0912491049 karaa waatsaappiitiin na dubbistanii akkaawuntii fudhachuu qabdu jechuudha. Gooftaan isin haa eebbisu. Eebbifamaa barri keessan jireenyi keessan kan eebbifame haa ta'u. Guddaa isin jaalladha.